أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله. Iid Mubaarak isiniin jechaa har'aan tana magaalaa Kaayiroo keessatti saahiba kiyyaa Faayizaa Saanii wajjin taanee akkam akka itti dabarsaa jirru keessa deemnee uummata takka takkaa seensisnee jirra. Hordofaa. Iid Mubaarak. Eid Mubarak. Koronaa akkanatti saanitaayizariin isa ofirraa eegu jira. Baga ayyaana Idaal Faxir bara 1441ffaadhaan isiniin ga'e. Uummanni keenya hundinuu ida kana dhukkubni kun akkam akkam babal'anne godhuudhaan silkumaan wal ziyaaraa fageenya keenya eeggannee haa dhukkuba kana ifirraa ittisnu jenna. Iid Mubaarak isin hundinuu. Jimaallee sanitaayizarii dhiifee qamoo jirra. Sagantaan iidaa egaa wallahi akkuma beekamu sagantaan iidaa erga dhalanne irraa jireenya jaarraa nuti amma jiru kana keessa jaarraa addaati. Yeroo addaa yeroo badduu keessa jirra. Iidalleedha miti garuu ati akkuma rabbiin beekamu akka inni itti karaa baasisanitti karooma sanirra deemuu jirra. Maal goona manuma keenya salaanneetuma iinnaa jimmumaatu hafe malee wanni biraa wanni takka nafne barana. Kalaas ni ta'a ni inna. Achumaanuu mee yaada dabarfachuu barbaaddu fi eenyu akka iddaan isin geechuu barbaaddu yaada kee dabarfadhu. Iidaan eenyu jaatoo dursuma haadha mana kiyyaa ta'e akkaan jaaladhu isiidhaan bageetti isin geechuu barbaada. Namoota biraatillee nama warra biyyaatii fi warra asii jirtanii fi kan biyya alaa jirtanii fi cufa keessaniifuu bageetti isin geessin jechuu barbaada. Gamanumaan Gaaddisee Shamshaddiin tu akka nuuf jabeessitan waan babbareedaa fiddee dhufuuf jetti. Dhiyoon tana wajjin wal mari'achuu turre gaaddiseetu keessanii like, share, subscribe godhaatitii koomantiidhas oo barbaaddan waan feetan gaafadhaa isiniif deebisti. Gaaddisee biraa haa Baay'ee haa galatoomi. dhaabbannu. Baay'ee galatoomi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Iid Mubaarak isiniin jecha hordoftoonni amantii Islaamaa martinuu yuutuubii kanan yuutuubii haaree qabannee dhiyaannee jirra. Subscribe, share, like nu jajjabeessaa isin jala. Galatoomaa. Numeenii fi Jaakoo. Baga itti isin Eid Mubarak jennee jira. Yuutuubii kanaas akkasumatti Subscribe Numeen. dhaabbataan nu bira sheeriin nu godha like godhaadha ummata keenya hundinuu isin hundinuu isin jaalannaa ka addunyaa baga isiniin gahe yuutuubiin kunis ka gaaddiseeti subscribe share like akka gootaniif isin gaafanna galatoomaadhaan isiniin jaa hunda keessanuu baga itti isiniin gahe muslima addunyaa gubbaa jiru obboleeyyan keenya ka dhiiraa ka dhalaa ka dardaraa hundi shamarran baga itti isiniin gahe iida kana iida jaalalaa iida riskii ka ibaadaa ta waan hundaa isin haa godhu rabbi isinirraa haa qeebalu isin haa ta'u iidal mubaarak. Ayee. Umaan jiru gaa akkuma jirtutti dabarsina. Ayee. Mukaa fi biyyee kanuma biyya jiruun mana ijaaran jechuudha beektaa Oromoon. Dhugaadhe. Yaa inninis akkuma dhufe dabarsinaan. Taate bakka galatoomii mu'aa keenya baga ittiin si ga'e. Baga walumaanuu ittiin ni ga'e warra durii. Obboleessi kiyyaatis iddii irraan tanaa akkam fakkaatti? Iddii irraan tanaa hedduu takka bareedduudha. Warra banaraa warra bara egeree rabbi haa godhu. Egaa akkasumatti illee rakkataa musliimaa hunda hunda bakka jiran rabbi nagaatti haa ta'u. Har'a gammachuu guddaatu natti dhagahame. 2 days very very happy because isaaniifuu maaliif gammachuun muslima hundaa gammachuutii waan taateef ani hedduun gammadee jira. Atillee asirra naaf yeroo taateef hedduun takka galatoomi. Omaa rakkoon qabu atis galatoomi obboleessi kiyya. Ayi maama isaanii dukkaana keessa dhaabbachuu jirta iddii irraan tanaa maal fakkaatti? Salaamu alaikum. Salaamu alaikum maama isaanii. Waalaikum salaam nagaa fayyaadha baga itti isiniin ga'e uummanni Oromoo hundi. Ayi dhukkuba koronaa kanarraa kan ka'e sababa isaatiin akkam fakkaate iddii irraan tanaa akkamitti dabarsu jirtu? Wallahi alhamdulillah akkuma jirutti dabarsanii gaa baraa fi furguggee gajjanii dabarsanii dhukkuba koronaa kanas gaa rabbuma itti kadhanneetuma dabarsina. Yuutuubii kanas subscribe godhuudhaan hamilee akka gootaniif kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Baga itti isiniin ga'e Ramadaana maali mubaarak isiniin jenna. Galatoomi ayyee. Yuutuubii kanallee like, subscribe, share godhuudhaan ilmaan Oromoo bakka jirtanitti wal jajjabeessuun gaariidha. Saniifuu har'a iida har'aan tana sababa dhukkuba koronaa vaayirasiitiin namni tokko shaaraarra hin jiru. Saniifuu nutu poolisii dhiifnee firra osoo gabbaanee kana irraa godhu jirra. Takka sodaatinaa gabbaadhaan jaa dhukkuba kanallee rabbi nurraa kaasu. Asumaaniin kun dhaamsa kiyya. Inshaallah wal jajjabeessaadha. Yuutuubii kanallee like, subscribe, share godhuudhaan koomediilee garaagaraa qabatanii isinii dhiyaatanii akkanumaan jaa galatooma. Galatoomi atis. Maqaan Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu chaanaala Gaaddisee Tube jalatti warri argamtan hundi keessanuu Eid al-Fitr baga ittiin isin ga'e kabaranaa kabara hedduu isiniin jecha hin irraanfatina chaanaala Gaaddisee Shamshaddiin subscribe like share godhuudhaan bira haa dhaabbannu isiniin jedha. Eid Mubarak. Eid Mubarak. علينا عليكم. السلام عليكم رأني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkamitti har'aan tanaa maal fakkaatti akkamitti Wallahi dabarsite? baga walumaanuu nuti obboleeyyan keenya addunyaa irra jirtan hundinuu har'aan tana asitti obboleettii keenya YouTube obboleettii keenya irratti gartee argamu guyyaan gammachuu guddaan nu dhagahamee gaaddisa shaniitti namni hin beekne hin jiru. YouTube kun YouTube ishiitii like subscribe godhaa fi jajjabeessaa qabsoottu Oromooti asitti illee gartee waa hundaanuu ilmaan Oromoo wajjin dhaabbataa jirti akkasumattis haati ishiitis gartee zabana dukkanaa san keessatti aadaa Oromoo babal'isuudhaan gartee addunyaa tana guuturratti uffata aadaa adda addaa biyya adda addaatti qopheessee biyya keessa qopheessee biyya adda addaatti raabsuudhaan kan beekamtu saniifuu har'aan tana ishiittu bakka dalagaatti jedhu gartee baga siin ga'e naan jechuudhaan naan jechuu ishiitiif gammachuu guddaan nu dhagahamee Oromoota addunyaarra jirtan hundi keessanuu baga isiniin ga'e gaaddiseen sabboontuu Oromoodhaati ilmaan Oromoo rakkataa nyaachisuu obaasuudhaanis beekamti qabsoo irrattis gartee akkasumatti wallee wallee ishiitilleen wallee qabsoodhaa hedduu qabdi akkasumatti like fi subscribe godhuudhaan jajjabeessaa obboleettii teenya hedduu jaalannaa Oromoon addunyaarra jirtan hundi ni jaalattanii like akka itti nu roobsitan gartee baga isiniin ga'e isiniin jetti baga walumaanuu nuun ga'e balaa baranaa jalaa isin hunda keessanuu rabbi nagaan isin haa baasu Amiin isiniin jaa galatoom. galatooma Atillee dhuftanii na galatoom. gaafatuu keessaniif galata guddaa Amiin amiin galatoomeen. Akkamii har'aan tana iidatee nyaamee koronaa kana wajjin maal fakkaata iiddii musliimaa tun? Inni musliimaa kun illee bareeda ture garuu gaa yeroodhaa wajjin xiqqashuu addaan nu fageessee jira. Koronaan kun malee waa hundinuu bareedaa jira. Innis mana manatti kabajuudhaan waa namni hundinuu bareeda akka iidatti iidummaa isaa beeksisanii darbuunu manatti mana ta'anii dabarsuunu bareedaa jechaa jiru. Saniifuu maal dabarsuu barbaadu uummata musliimaa addunyaa Amma hundaa? baga ijoollee Oromoo musliimotaatii fi addunyaa irra wajja warra jira warra musliiman hundumaanuu baga ittiin isin ga'ee Eid Mubaarak isiniin jedha. Baay'ee nu galatoomu. Baga ayyaana Eid al-Fitrii ittiin isin ga'ee musliimoota hundaa baga ittiin geessaniin isiniin ja'a galatoomaa. Gaaddisee teenyallee subscribe godhaa fi yuutuubni isii Gaaddisee Shamshaddiin ja'a subscribe godhaa fi galatoomaa. Assalaamu alaikum Eid Mubarak. Akkasumatti illee ayyaana Eid al-Fitriidha. Bara 1441 baga isiniin ga'e jecha uummata musliimaa addunyaa hundarra jirtaniin ammallee irra deebi'ee baga itti isiniin ga'e. Akkasumatti illee chaayinaalii yuutuubii Gaaddisee Shamsaddiin jedhu isin hundinuu subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eid Mubarak.